Dubbiin Finfinnee filannoonis hin furamtu. Wacaanis hin furamtu. Baaladaraa fi jinniinis hin furamtu. Dhimma Finfinneen magaalaa guddoo Oromiyaa dachi Oromooti. Kana namni beekuu qaba. Kana saalfachuu hin qabnu. Akkasumas Finfinneen magaalaa guddoo Itoophiyaa fi bakka sabaaf sablammoonni baay'een keessa jiraatanidha. Waan lama dhugaa lama araarsuu qabdi Finfinneen. Abbaa biyyummaa Oromiyaa, abbaa biyyummaa Oromoo, aangoo mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mirga jiraattota magaalaa kanaa bifa jiddugaleessa godhateen deebi'uu danda'uudha qabdi jechuudha. Kana gochuudhaaf itti galuu qaba namni. Godina hundarra. Burraayyuu laala. Burraayyuu akkamitti seef gootan beekta? Itti godaanee gale namni keenya gama lixaatii, shawaa lixaarraa, horroo gudururraa, bakka addarraa itti galeet amma magaalota naannoo kana keessa ka xiqqoo Oromummaa qabdu naannoo Burraayyuu sani. Finfinnee tanas itti galuu qaba namni. Haga feete ayyitu itti galuu qaba namni. Ittuma galuu qaba. Lammaan dimoogiraafii jennaan iyyan. Magaalaa teenya irratti dachii abbootii teenyaati irratti itti galuudhaaf hayyama alagaa hin gaafannu gaafachuu illee hin qabnu jechuudha. Itti galuu qaba. Itti galee hojjetuu qaba. Carraaqqachuu qaba. Liistiroo ammaa nama keenya hin taane. Adaamaa akka itti oromeessitanii beektaniimi. Adaamaa liistiroo irraa kaasuudhaan namni keenya itti galeeti. Kan xiqqoo wayyooftee amma xiqqoo xiqqoo foolee Oromoo qabdi. Gaafan achi baradhu xiraan ishii hin danda'amu amma waan jettu. Kanaaf Finfinnee illee itti galuudhaan fooyyessaa deemuudha. Waa'ee Finfinneetiif filmaataa. Finfinnee kana irratti mirga Oromoon qabu murteessuu qabnaa ka jedhu yeroo hundumaa kaka'a. Waan namni biraa nuu godhu irra caalaa waan namni biraa nuu gochuu qabu mootummaan nuuf gochuu qabu caalaa waan nuti gochuu qabnutu caala. Tokkoffaa akka Oromootti ejjennee akka Oromootti haasofnee akka Oromootti dhagahamuu danda'uu qabna. Amma namni nuti bira daddabarru kun hedduunsaa Oromoodhaa beekaa. Afaan jira haasa'a. Waggaa 60 dura magaalaa kana dhufe yeroo duraatiif. Namoota nu dura waggaa 2 3 dhufan salaxanantu turan. Warri kun amma yeroo nu dubbisan nutti siqanii dhiyaatanii fayyaadhaa ijoollee akkamii. Achi gaafa siqu taadaa እንዴት ነው አንተ? Maaliif waggaa 2 3tti jijjiirame namichi? Waggaa 2 3 keessatti salaxane. Kanaaf hin qaanfata osoo afaan Oromoo haasa'u argamuusaa. Jarri sun hedduun isaanii ijoollee Amaaraa horanii quba qabaadhaa. Abbaatu Oromoodha malee ijoolleen Amaara. Kanarratti yaada biraan waan biraan kaasuu barbaada. Namoota dhiigaan Oromoo ta'anii afaan Oromoon dubbanne immoo maal goonaa? Filmaata lama qabna. Atis Amaara jennee irraa dhiisuu. Rakkinni suni Amaarri immoo ijaarame amma akka sabaatti. Dhaqee abin ta'a moo ilmi galataa? Rakkina keessa galchinee jechuudha. Identity crisis keessa naqne. Jaan Taaddasaa Birruu kuni gaa intalli har'a dhufuuf turtee fira isheen beektutu duunaan haftee jeneraal afaan Oromoo irraanfatee ture. Dargaggummaatti waraana mootummaa seenee nami giraa qanyi jedhe immoo afaan Oromoon haasa'u. Irraanfatee garuu jerumti kakaasanii qabsoo Oromoo gochuudhaan booddee hidhamee hidhaarraa yeroo gizootii galamsoo geessan galamsootti deebi'eef afaan Oromoo. Maaliifan kana kaasaa? Ijoollee dhiigaan Oromoo ta'anii afaan Oromoo hin haasofne kana achi ofirraa dhiibuurra gama kana harkisuu. Dhaaba bilisummaa Oromoo warra bu'uuresse keessaa gariin isaanii beeki namoota afaan Oromoon haasofne turanii. Dhiigaan Oromoo ta'anii sabboontota Oromoo ta'aniitu dirreetti wareegaman. Dhimma filannoo irratti bakka yaadamu yaadaa jirtan. Filannoon kun takkaa biyya tana diiga, takkaa biyya tana akka haaraatti ijaara. It will be either the expiration date or the renaissance. It's very important. Filannoon kun nagayaan tasgabbiidhaan geggeeffame, ummanni kan ta'uuf filatee, mootummaan legitimacy haaree qabu yeroo duraati yoo as ba'e, gara dimokiraasiitti ceena. Warri aangoo irra jiru hannee itti fufna yoo jedhan, warri immoo aangoo barbaadu sagalee ummataatiin osoo hin ta'in girrigirrii fi boksiin irraa buufanne jennaan, wal qabannee daaraa taanaa jechuudha. Kan hanqisuuf ji'a 5n dabre kana keessatti Itoophiyaatti filannoon kuma milkaa'u Oromiyaatti yoo milkaa'edha. Oromiyaatti milkoofnaan ta'anii shakkina. The battle ground Oromiyaadha. Paartilee keenyaafis maaliif Oromiyaa ta'a isinitti fakkaate? Coreiin jijjiirama kana Oromoo waan ta'eef, filannoon kun bifa nagaa qabuu fi wal hubannaa qabu yoo deeme, Oromiyaa keessatti rabshaan gara biraa homaa baay'een rakkoon miidhu hin fidu. Nu jidduutti rabshaan uumamnaan biyya rabbashnaa jechuudha. An akka kiyyatti paartileen Oromoo, hogganoonni Oromoo filannoo dura walii galuu qabanii jechuudha. Competitive election osoo hin ta'in consensus based election geggeessuu danda'uu qabna. Paartii tokko godhuu yoo ka dadhabnu taate, ejjennoo tokkoon federaal seenuu danda'uu qabna. Oromiyaa irratti wal dhidhiibuudhaan, wal dhidhiituudhaan, wal bira dabruudhaan osoo hin ta'in waliigalteedhaan aangoo hirachuu danda'uu qabna. Warra nun jaalanne sossobuun humaa nun geessu. Kana beeku amma. Saboota ifiin of bulchuu barbaadan, kan kaleessa cunqurfaman, ka har'a qe'ee ofii bulchuu barbaadu, ka Itoophiyaa keessatti immoo haqa isaa barbaadatu, ka dhufee nu saamuu barbaadu osoo hin taane, isaan humni federaalistii jabaatee biyya kanatti filannoo irratti ajandaan gurguddaan lamuma. Sirna federaalizimii kana diina moo sirna federaalizimii kana sirreessinee itti deemnadha ajandaan ka ta'u. Jijjiiramni guddaan biyya kanatti dhufe Amaarri Amaara'uudha. Amaarri Amaara'uun waan gaarii. Dur kan rakkanne Itoophiyaa haguugatee dhufa, jala seennaa fi waliin seenna rakkoo nutti ta'e. Amma innis ka ofii qabate, nullee ka ofii qabate deemnee biyya nuufis isaaniifis taatu jaarranna jechuudha. Yoo diinne immoo addaan galla nagayaan. Kanaaf dhimmi filannoo paartileen keenyas hoogganni keenyas adda shurshur ta'uun hin ta'u. We are going to have single strategy. Akka Oromiyaatti, akka Oromootti dursine filannootti osoo hin seeniin aangoo walii hirra. Taayitaa walii hirra. Bakka walii hirra. San booda humna federaalistii jabeessine, dhoo xiqqaate barcuma 350n san qabannee dhayna. San booda ka fedhe haa lallabu, harka baafnee itti sumunna jechuu paarlaamaatti. Kanuma manni. Dhaabotii Oromoo heddummachuun dhibdee baay'ee qaba. Isas tuttuqee osoo dhaabonni kun tokko ta'anii gaariidha. Danda'aman fakkaatu, yoo xiqqaate qindoominni jabaan gidduu isaanii jiraachuun barbaachisaadha. Dhimma ABO irraa yoon ka'e, waan positive hedduun argaa jira. Shan ta'anii galanii amma lamatti gad deebi'anii jiranii jechuudha. Lamaan san immoo tokko goona yeroo gabaabaatti. Waliin haasayaa jiru. Abadan abadan ABO'n lama ta'ee daanyaa Habashaa bira dhaqee mircaa boordii wal isaan lolchifti malee tokkollee galmeessitu gana isaan lachuu salphifteet, san booda mana murtii Habashaa dhaqaa, manni murtii qaxaroo odoo godhuu fi filannolleen darbaa, rakkoo guddatu uumama. Du'aayinis kaaninis kaaninis tokko ilma ta'anii waliin haasayaa jiranii, warri jaarsotaa du'aayii itti godha, warri qeerroo jalaa ibidda itti afuufa, walitti akkasiin bayitu. Paartii maaf hin jaarre? Ajaa'iba qabdan. Ka jiru baay'ee jechaa ka biraa jaari naan jettan hin ta'a. An akkanumatti isinii wayya. At least waggaa muraasaaf akkanuma isinii wayya. Yoon paartii jaare nan lugaamama. Akka barbaadetti asiinis kana dubbachuu hin danda'u, na qaban seera paartiitiin. Gamanas goruu hin danda'u, kana faarsee kaan qabuu hin danda'u. Flexibility na jalaa bal'isa. Isinii galee? Kanaaf akkuma re'ee haadha hin qabne kanatti fiiguu kana isinii wayyuun oolu. Paartilee waliigaluu baattee garuu warabshaa uumnan bareedaa ka ajaa'iba barbaadu ka shankoora fakkaatu kana jaarraa jechuudha. Wanni nuti mootummaa deeggarruu fi morminuuf dantaa teenya qofaa jechuudha. Namni Oromoo ta'e qofaaf dhagaa namni Oromoo ta'e qofaaf I think we are being taken for granted. ODP dhaan amma tokko. Abiyyiinis we are being taken for granted. Oromoo waan fedhe yoon balleesse naa obsanii wanni jedhu kuni obsi isaa qaba. Guutee akka hin dhangalaane of eeguu qaban. Our guiding principle is our national interest. Bakka amma jirrutti waa baay'ee nuu kenna jechaan hin jirru. Waan garuu dhiiga teenyaan arganne sharafutti yoo deeman wal sharafutti seenna kana beekuu danda'u qaban. Maaliif callifte ka jedhu jaarsota kana afaan na qabe. Waa isin kijibu. I got disappointed. Osoma lallabnu, osoma lallabnu, osoma lallabnu. Waa'ee road map, waa'ee waliin mari'achuu, waa'ee jaarmoonni kun waliin dhufuu maali? Waa'ee filannoo kana. Osoo Abiy aangootti hin dhufin lallabaa turre. Boodarra si nam maraate moo? Orma kana maraatee na addanaa ta'uu dide beeyta. 11 ta'e karatti ba'ee 10 gara tokko garee tokko gara tokko garee eenyuun maraate? Tokkichan ta'uun oolu jedheetiin callise dhugaa aga tokko. Lammaffaa immoo waan paartiilee kanas hojjechaa waan turreef callisuun sun waan fayyadaa turee fi eega lallabi jettan gurra qabadheen itti afuufama booduma rakkoon hin jiru. Namni OPDO hube akka keenyaa fi akka wayyaanee hin jiru. Wal taaneetu hubne. Osoo wal hin haasa'in wal taane. Achi keessaa Onag jedhee ganamaa galgala hidha Mallas Zeenaawwii ari'a, sodaachisa, ijatti baasa. Nuti immoo alaa maxxannee jennee ganamaa galgala guggubna. Dogoggorri guddaan nuti goone amma isin duratti sana fudhachuun qaba. Achi keessaa sabboontonni ni biqilu jennee yaaduu dadhabuun keenya dogoggora guddaadha. Lammaa Magarsaa faas baasee sabboontota akkasaa ka hafanis kanan hin beekne jiru ta'a. Ka ODP tuni akkuma obbo Leencoo jedhe sani fageessuu dhabuunii fi na yaadadha daasporatti yaada kan hoggaa push godhaa turre iskoolaroota OPDO nuun jedhan turan. Jibbineetii miti. Jechuun huuba ishiin qabdu osoo beeynu huuba kana irraa dhadhayaatuma. Jalla jalla kanarraa maisaa ka xiqqoo qajeelaa kaawuyyaan sisirreessate siin geenya jechuudha. Ammas yoo taa'in xaliiloftee hin dhumne. Amma amaanaa guddaa qaban. Amma biyya kana kan hoogganu nus kan hoogganu isaani. Waan tokko fudhatuu qabna. ODP'n Oromiyaa bulchaa jira. Hoogganaan ODP immoo Abiy Ahmed. Innis akka hoogganaa Oromootti of ilaaluu qaba. And he has to act that way. But must. Kan buqqaatotaa dhumarratti warri maallaqa buqqaatotaa tana gara godhe godhe mootummaan tarkaanfii fudhachuu qaba daddafee. Godhuu baannan ummata keessa akkasiin hin deemne godhu. Warri lootarii hates warri ganzaba gara kaan godhes. Because buqqaatotaaf miti hin salphanna. Kaleessa ummata buqqaatotaatiif jenne televezyiinaan baanee ummanni hundi gaafate maallaqni walitti qabame. Boru rakkoo yoo dhufe ummanni kakaleessatu hin nyaattanii har'a maaf hinnaa jedha. Credibility mootummaa kanaatis credibility warra achi keessa hirmaateetiifitis barbaachisaa waan ta'eef leeccalloon waliigalatti walitti qabame kun hojiirra ooluu qaba.